Akkamiin jirtu kabajamtoonni maatii wal lammishootu warra nan beekne fani lammiidha lammishootu birraati har'ammoo viidiyoo bareedu tokkoon walitti deebineerra innis maal yoo jettanii akkamittiin akka DV bara 2024 deemamu akkamittiin akka ilaalannu sin agarsiisuufan as bahe jechuudha. Akkuma beekamu egaa DV'n 2024 kuni kan inni guutame bara 2022 keessadha. Kun hojii ajaa booda amma har'a yookiin immoo har'a Mee 6 gadhiifameera jechuudha. Kanaaf har'a kaastanii Mee 6 bara 2023 irraa kaastanii hanga September 30 bara 2023 tti riizaaltii keessan ilaallachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu suur-sagalee kana keessatti akkamittiin akka DV guunne kana riizaaltii isaa yookiin immoo bu'aa isaa akkamittiin akka ilaallannu step by step qabadhee isin dhiyaadhe jechuudha. Baay'ee salphaadha. Kanaaf jettanii baasii tokkollee baasuu hin qabdanii viidiyoo kana ilaalattanii haala salphaan ilaallachuu ni dandeessu jechuudha. Asumaan warra DV guuttanii DV kana ilaalattaniif carraa gaarii jecha amma kallattiimaan akkamittiin akka DV kana ilaallu ilaalla jechuudha. Jalqaba irratti DV kana ilaaluuf DV lottery 2024 jettanii search gootu jechuudha. Browserii qabdan browserii kamiyyuu haa ta'u bantanii jechuudha. Ani kunoo Google Chrome banadheera. Google Chrome irratti DV lottery 2024 jedhee search godha. Isheetti butanii haala salphaan daqiiqaa tokko keessatti riizaaltii keessan ilaallachuu dandeessu jechuudha. Kunooti akkuma sarara argitanii gaafan search godhu naa baasa jechuudha. Interfeesii kana fakkaatu naa baasee electronic diversity visa program jedheeti thank you maal kan jedhu jira. Kunoo kan 2024 ti jechuudha. Jarratti kunoo linkiin check status jettuun jirti. Isheetti butaniiti riizaaltii keessa yookiin immoo bu'aa keessa ilaallachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf check status kan jettu kan tan bu'a jechuudha. Ayyee kunoo naaf baaseera welcome kan jedhu jira. Gara gadiitti kunoo linkiin continue jettuun jirti yookiin immoo interant status check instruction kan jedhu jira. Achi jalatti continue kan jettu kanatti buutu. Sanaan booda maqaa confirmation number keessan galchuutiin maqaa kakayyuu keessanii fi guyyaa dhaloota keessan qofa galchuutiin riizaaltii keessan ilaallachuun ni danda'ama jechuudha. Kunooti asirratti maal jechaa jira? Tokkoffaa confirmation number jedha. Lammaffaa irratti last or family name jedha. Sadaffaa irratti year of birth kan jedhu jira. Arfaffaa irratti authentication jedha. Kana hunda galchuutiin riizaaltii keenya yookiin bu'aa keenya haala salphaan ilaallachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti confirmation number galchedha. Confirmation number kuni lakkoofsa yeroo jalqaba DV guunne sana lakkoofsa nu kenname sanadha jechuudha. Yoo sana hin beekne ta'e DV keenya ilaallachuu hin dandeenyu. Yoo nu bahe email nuun godhan jechuudha. Emailii keenyaan akka guunnu beekamaadha. Garuu si beera jedhanii email nuun godhan waan ta'eef confirmation number sana harkarraa qabaachuu qabdu riizaaltii keessan ilaallachuu jechuudha. Yoo dingata lakkoofsi confirmation number isin jalaa bade immoo yookiin immoo confirmation number kan yeroo jalqaba guutan sana yoo ofirraa hin qabdan ta'e immoo akkatti forgot gochuu dandeessan illee viidiyoo kana keessatti isiniif hojjedha waan ta'eef hanga dhuma viidiyoo kanatti ammallee hordofaa jechuun barbaada. Kanaaf confirmation number koo kan yeroo duraa biran deema jechuudha. Kunooti fakkeenyaa fi mee kanaan isin agarsiisanii kunooti confirmation number yeroo DV guutame sana kan screenshot ta'edha jechuudha. Kuni asirraati kunoo interant name hin jira confirmation number jedhee hin jira. Kanaaf ishitti kana yoo barbaadan hin barreessu yoo barbaadan koppii gootu. Ani yeroo barreessurra koppii godhadha. Koppii godhee fudhadha. Kunoo yeroo barziin illee asumarra jira. Sanuma fiddanii sirra galchitu jechuudha. Koppii godheera pestan godha. Inni lammaffaa immoo last family name jedha. Isallee asumara deemeetanii ilaala jechuudha. Kunoo bakka interant name jedhurra maqaa kakayyuu keessanii galchitu jechuudha. Fakkeenyaaf namni ani fayyadamaa jiru yookiin immoo information ani fayyadamaa jiru nama akka kayyuunsaa Qana'aa jedhamudha. Qana'aa kana koppii godhadheetaniini asirratti pesti godhachuudha. Isinillee maqaa kakayyuu keessanii barreeffattu kan yeroo dura guuttan jechuudha. Qubee dogoggoruu hin qabdani by the way. Akkasumas year of birth jedha. Kunoo kan kiyyaa year of birth 1995 jedha. Abbaan ani ilaaluuf jechuudha. Okay. Kan arfaffaa kuni authentication jedha. Authentication kuni karakterii adda addaa sin gaafata ilaaltanii guutu jechuudha. Yoo kun isinitti argamu baate kunoo mallattoo refresh jirti isheetti buutanii jijjiirsuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu kan amma naaf dhufe kuni isiniif illee dhufa jechuu miti jechuudha. Karakterii adda addaa fida yookiin immoo qubee adda addaa fida waan ta'eef qubee sana seeraan ilaaltanii bakka kanatti guuttanii sammii jechuu qabdu jechuudha. Kunooti gaafa refresh godhu amma isitti kana naaf fide jechuudha. Karakterii kuni asirra kan jiru kana barreessaa isinillee kan achirratti isiniif baase barreessu jechuudha. Kanaafuu yeroo hundaa wal fakkaataa miti jechuudha. Isin biratti kan biraa ta'uu danda'a. Amma kun yaa xaa raa haa haa pa natti fakkaata. Inni dhumaa sammit jechuudha. Sana booda gaafa sammit jettan filatamuu dhabuu keessan sanitti hima jechuudha. Yoo filatamtanitti you are selected jedha. Sammit jedheera. Ya Rabbi Allah. Milkeessi mucaa kanee
based on the information provided the entry has not been selected jedha. Rip jenneerra nagaan boqodhu jenneerra namni kunillee select hin taane jechuudha. Kanaaf isteeppii kana fayyadamtanii haala salphaatiin DV keessan ilaalachuu dandeessu jechuudha. Ammallee taanaan akka carroomtan abdii guddaan qaba. Rabbii isinaa carroomsu jechuun barbaada warri guuttanii deemuuf fedha qabdan jechuudha. Kana fakkaataa viidiyoon kun akka hin dheeranneef asumarratti dhaabaa kan har'aa kana yeroo taanu keessatti immoo akkamittiin yoo confirmation number keenya ganne akkamittiin akka forgot gochuu dandeenyu viidiyoo bareedduutiin walitti deebina jechuudha. Hanga viidiyoo sanaan wal arginutti nagaannaaf turaa jechuun barbaada. Viidiyoo kana hiriyoota keessaniif share gochuutiin hiriyoonni keessan DV guuttataniiran akka result isaanii yookiin immoo bu'aa isaanii ilaallatan gochuu ni dandeessu jechuudha. Yoo viidiyoon kun isinitti tole like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa jechuun affeerraa kiyya jechuudha. Nagaannaaf tura. Bye bye.